Waziira Bayaan jedhamti. Shamarreen dargaggeessa Suudiin gudeeddummaa jalaa miliquuf gamoo irraa kuftee amma bilbannaa barbaadaa jirtudha. Shamarree ol adeemtuun Harargee ba'aa aanaa Dadareerraa karaa Harargeen Suudi Arabiyaa deemuun akkuma shamarran kaanii jireenya mo'achuuf carraaqxudha. Karaa miilaan du'aa fi jireenya gidduu gammoojjii fi galaana qaxxaamurtee erga achi geessee rakkoon biraa achitti ishii eegde. Manni jalqaba hojjechuuf itti qacaramtee ishiif ta'uu dinnaan dallaalaan bakka biraan siif barbaada jedhee dargaggoo dirqamaan ishii gudeeduuf ture tokko harka galche. Waan ishii mudatee fi haala amma keessa jirtu obboleettii ishiin achuma Suudi Arabiyaa jirtu Faayoon Bayaan BBC'tti himtee turte. Faayoon waggaa 3 dura karuma seeraan alaatiin Suudii galte. Akka carraa bakka itti hojjettuu manaa taatee hojjettuu kanatti carraa akkasii waan ishiin mudanneef obboleettii ishii quxisuun akkuma ishiitti hojjettee ofii fi maatii ishii gargaaruuf gara Suudii dhaqxe. Jalqaba na bira dhuftee wal argine daldalaa tokko mana hojii tokko ishii galchee erga xiqqoo hojjettee naaf ta'uu didee mana biraatti qacanamuun barbaada jettee daldaalaan beeknu tokkotti himne jetti Faayoon. Dallaalichi garuu bakka ishiin hojjettu utuu hin taane shaabaatti yookiin dargaggeessatti geesse jetti. Erga mana hojii biraa osoo hin taane shaababaa hin beekne harka erga galtee booda waziiraan obboleettii ishii bilbiltee haala rakkisaa keessa akka jirtu itti himte. Faayoon dallaalaa achi ishii keessatti bilbiltee akka hatattamaan achi ishii baasuu itti himtullee dallaalichi bilbila irratti cufe jetti. Achi booda ture waziiraan dirqamaan gudeedamuu jalaa miliquuf osoo jettu fooqii 3ffaarraa kan kufte. Dallaalichi geessee shaababaa arabaatti gurguratee inni itti taphachuu yookiin gudeeduu irra jennaan natti hin taphattu jettee of darbite jetti Faayoon waan obboleettii ishiitti rage yeroo BBC'tti himtu jechuudha. Dargaggeessichi waan ishiin mana dura keessa hojjettullee maallaqaa fi bilbila ishii xiree irraa fudhatee bade. Erga ishiin gamoo 3ffaa sanarraa of darbattee eenyu akka hospitaala geesse beekamuu baatus achi of darbitee ammallee bilbila nama biraan obboleettii ishii kanaaf bilbiltee jirti. Natti bilbiltee rakkoon na mudateera amma hospitaalan jira na dhaqqabii naan jette turte jirti. Ani garuu heeyyama sababa hin qabneef deemuu hin dandeenye. Faayoon karaa seeraan alaan waan deemteef akkasuma heeyyama manaa keessa hojjettuu waan hin arganneef hospitaalichatti dhaqxee akka ishii ilaaluu hin dandeenye himte. Haa ta'u malee karaa nama biraatiin quunnamtee wallaansa argataa akka jirtu mirkaneeffatte. Qaamni ishii hedduu caccabee ture jetti. Ergasii bilbila yeroo ishii hospitaala jirtu bilbilamee fi irra deddeebitee bilbiltuufillee deebitee obboleettii ishii argachuu hin dandeenye. Dallaalichi bilbila cufatee argachuu akka hin dandeenye himte. Ergasii gara baatii 2 kan deemu kan jettu Faayoon obboleettiin ishii maal akka keessa jirtu akka quba hin qabnedha kan ishiin himte. Amma waan ishiin keessa jirtu waan beeku tokkorree hin qabu. Lubbuu naa jiraattuu haa dhiistuu hin beeku. Bilbila waan hin qabneef homaa argachuu hin dandeenye jette. Maatiin biyyarraa bilbilanii waa'ee ishii na gaafatu waan ishiin keessa jirtu nutti himi jedhanii halkanii guyyaa ba'u. Anillee waan hin ta'u dhabee maraataa jira jetti Faayoon. Taateen kun kan raawwate baatii 2 ta'uuf ergasii waa'ee ishii odeeffannoo ishiin qabdu akka hin jirrellee himti. Suuraan obboleettii ishii nama lammii Suudi Arabiyaa hospitaala ishii jirutti argeera akka argattee kan himte Faayoon qaamaan argitee haala ishiin amma keessa jirtu hubachuun akka hin dandeenye himti. Ofii ishiitiif dhiibbaa jala waan jirtuuf yoo manaa baate hospitaalichattis argamte rakkoo hamaatu ishee eeggata. Manumaas ba'uus akka hin dandeenye himteerti. Waziiraan umuriin ishii 18 akka hin guunnellee himte obboleettiin ishii kun. Dallaalaan obboleettii ishii maqaa bakka hojii jijjiiruu jechuun dargaggeessa shabaabaa ishii gudeeduuf geesse akka beektuu fi dallaalichi kun Suudii keessatti maqaan isaa Jaabuutii jedhamuun akka beekamu himte Faayoon. Wayita obboleettiin ishii mana dargaggeessa kanaatti rakkoo keessa jiraachuu itti iyyachaa turte dallaalaa kanatti bilbiltee akka turte kan himtu Faayoon. Inni garuu obboleettiin kee yoo feete mootummaatti hayyattu deebii jedhu akka kenneef himte.
Erga obboleettiin ishee hospitaala seenuu itti himtees dallaalaa kanatti bilbiltee boodarra bilbila irratti cufe. Ergasii argachuu hin dandeenye BBC'tti bilbila dallaalaa kanarratti bilbiluun argachuu yaaluu taasisus hin milkoofne. Shamarran biyyoota Arabaa hojjetan hedduu irratti rakkoo wal fakkaataa fi miidhaan adda addaa kan hojjechiistota isaanii irra gahu ta'uu baay'eetu himata. Dallaalonni biyya keessaa jireenya fooyyee akka jiraatan gowwoomsanii baasuun erga achiin ga'anii booda sababa kanfaltii argataniif jecha mana tokko baasanii kan bira galchuuf taasisanii shamarran hedduun gudeeddamanii ajjeechaa fi miidhaan qalbiif saaxilaman hedduudha. Waa'ee kanaan wal qabatee BBC'n dallaalicha kana lakkoofsa ishii faayoo irraa fudhatee itti bilbiluu yaalus hin milkoofne. Yeroo biraa akkuma arganne odeeffannoo dabalataa kan isin beeksisnu ta'a. Galatooma.